Itti aanu dubartootarraa fuuna. Good evening, Dr. Zakir. Akkam oolte, Dr. Zaakir? Maqaan kiyya Jaal jedhama. Baankii Imareet Intarnaashinaal keessaan hojjedha. Gaafiin tiyyataniin an siif qabu, amantiilee biraa ta Islaamummaa fi Kiristaanummaan ala jiran keessaa ta Nabi Muhammad nagayaa fi rahmanni irra haa jiraatu akka dhufuuf taa'u dubbatu tamtu jira? Gaafiin obboleettii teenyaa, Islaamummaa fi Kiristaanummaa malee amantiin biraa ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dhufa jettee dubbatte tamtu jiraa jettee gaafatte. Obboli, Islaamummaa fi Kiristaanummaan ala amantiiwwan jiran keessaa irra hedduun isaanii, hundi isaaniitu jechuullee baannu, irra hedduun isaanii kanneen amantii Islaamaa dura dhufan waa'ee dhufiinsa nabiyyii xumuraatii fi maayyii waa'ee dhufiinsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farisanii himanii jiran. Haasoo kiyya kan mata duree "Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the various world religious scriptures" jedhu keessatti, takkaa'uu "Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaabban amantiilee addunyaa garaagaraa keessa" jiru keessatti dubbadheetiin jira. Kiristaanummaan cinatti Judaayizimii takkaa'uu amantii Yahudaa keessattis waa'ee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni argatta. Kitaaba seera keessa deebii takkaa'uu Book of Deuteronomy boqonnaa 18 lakkoofsa 18 irratti waa'ee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbatamee jira. Kitaaba seera keessa deebii takkaa'uu Book of Deuteronomy boqonnaa 18 lakkoofsa 19 irratti, kitaaba Isaayyaas raajichaa takkaa'uu Book of Isaiah boqonnaa 29 lakkoofsa 19 irratti, kitaaba weedduu weedduu caalu takkaa'uu Song of Solomon boqonnaa 5 lakkoofsa 16 irrattis waa'een dhufiinsa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbatamee jira. Kan nama dubbadda kun kitaaba Kakuu Moofaati. Kitaaba Kakuu Haaree keessattis Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 16 irratti, Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 26 irratti, Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 7 irratti, Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 12 hanga 14 irrattis dubbatamee jira. Kakuu Haaree fi Moofaa keessattis qabxiilee waa'ee dhufiinsa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbatan hedduutu jira. Obbolii, maqaan kee Jaal waan ta'eef hordoftuu amantii Hinduuti jeetii yaade. Akkasumaami? Ee. Waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaaban Hinduu keessa jiru irratti haasawaa godheetiin jira. Haasawaa san sa'aatiilee muraasaafin godhee ture. Waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irraa waanuma kitaaba Hinduu qofa keessa dubbatame irratti haasawee ture. Sa'aan amma qabnu tun waan san hunda irra deebi'ee dubbachuuf naan geessu. Kanaafuu qabxii barbaachistuu muraasa qofaan irraa tuttuqa. Kitaabban warra Hinduu yoo dubbiste, kitaabban Hinduu gosa lamaatu jira. Tokko Smritiidha, kaan ammoo Shurutiidha. Shurutii jechuun jecha Rabbii jechuudha. Isa keessa Veedaa fi Upanishaadiitu jira. Smritiin ammoo jecha ilma namaati. Isa keessa Maanusmiritii, Ramaayeen, Mahabarataa, Epics takkaa'u sheekoo jabduu jiruu goototaa guddiftee himtuu fi kanneen birootis argachuu dandeessan. Puranaanis achi keessatti argama. Bhavishiyaa Puranaa yoo dubbiste, Bhavishiyaa Puranaa Parvi 3, Khandi 3, Adhihaay 3, Shiloqaa 5 hanga 8 irratti waa'ee dhufiinsa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbata. Bhavishiyaa Puranaa Parvi 3, Khandi 3, Adhihaay 3, Shiloqaa 10 hanga 27 irrattis Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka mileeshiyaa ta'e takkaa akka nama hin baratin ta'e dubbata. Ammaas maqaan isaa Atarvaaveedaa kitaaba 20ffaa himni 21 lakkoofsa 6 irrattis ibsamee jira. Atarvaaveedaa kitaaba 20ffaa himni 21 lakkoofsa 7 irrattis dubbatamee jira. Akkasuma ammaas Atarvaaveedaa kitaaba 20ffaa himni 127 lakkoofsa 1 hanga 14 irrattis Kuntaab Suktaa jaamee dubbatamee jira. Kuntaab jechuun dhokataa jechuudha. Kunis waa'ee dhufiinsa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam irraa haasawa. Inni faarfamaadha, inni diina takkaa adawwii 60,000 ol qaba kaja'uu fi kabiraatis kan kana fakkaatan hedduudha. Akkasuma ammaas Rigveedaa kitaaba tokkoffaa boqonnaa 53 lakkoofsa 9 irrattis dubbatamee jira. Maqaa Ahmad Joon ibsamee jira. Hiikaanis faarsaa takkaa kafaarsu jechuudha. Uttar Chikmaantiraa lakkoofsa 500,000 irrattis dubbatamee jira. Indiraa boqonnaa 2 lakkoofsa 152 irrattis dubbatamee jira. Yajurveedaa boqonnaa 31 lakkoofsa 18 irrattis dubbatamee jira. Akkasuma ammaas Atarvaaveedaa kitaaba 20ffaa himni 126 lakkoofsa 1 hanga 14 irrattis Nara Shansah jaamee yaamamuudhaan dubbatamee jira. Nar jechuun nama jechuudha. Shansah jechuun jecha Pira Shansah ji'u hiikaan isaa kafaaruun malu ji'u irraa dhufe. Kunis kafaaruun malu takkaa'uu nama faarfamuu akka godhatu jechuudha. Yoo jecha Narashansaa kana jechuun nama faaruun malu ji'u kana gara afaan Arabaa jijjiirre, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'a jechuudha. Ammas maqaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam je'uun Rigvedaa kitaaba tokkoffaa himni 13 lakkoofsa 3 irrattis, Rigvedaa kitaaba 10ffaa himni 64 lakkoofsa 3 irrattis, Rigvedaa kitaaba lammaffaa himni 3 lakkoofsa 5 irrattis, Rigvedaa kitaaba shanaffaa himni 5 lakkoofsa 2 irrattis, akkasumas Yajurveedaa boqonnaa 20 lakkoofsa 37 irrattis, Yajurveedaa boqonnaa 21 lakkoofsa 31 irrattis dubbatamee jira. Yoo feete itti oofee itti fufuu hin danda'a. Waa'ee dhufiinsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka dubbatu qofa waan kitaaba Hinduu qofa keessatti dubbatame hedduu ibsuun hin danda'a. Sababa hanqina yerootiif jecha farrisaa takka raaga kitaaban kanneen keessatti dubbataman muraasa qofa maqaa dhaweetiin hubannoo isaatirraas qabxii dabalataa waa xiqqoo qofa isin irraa dubbadhee bira dabra. Ammaas inni maqaa Kalkii Awtaar jaamuunis himamee jira. Kitaaba Kalkii Puranaa boqonnaa 2 lakkoofsa 5, 7, 9, 11, 14 dubbistee yoo laalte maqaa Kalkii Awtaar jaamuun ibsamee jira. Kitaaba kana keessatti maqaan abbaa isaa Vishnu Yaash jaama jee dubbatee jira. Vishnu jechuun Rabbi takkaa'u gooftaadha. Yaash jechuun gabricha. Kunis gabricha Rabbii ta'a. Yoo hima gabricha Rabbii jiru kana gara afaan Arabaa jijjiirre, Abdullah ta'a. Maqaan abbaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah jedhama. Maqaan haadha isaa Summatiidha jedha. Summatii jechuun nagee ta'uu yookiin nama namantuu hin nasabee jechuudha. Yoo kana gara afaan Arabaa jijjiirre Aminaa ta'a. Maqaan haadha Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam Aminaadha. Ammas magaalaa maqaan isii Sambaalaa jedhamtu keessa dhalata ja'a. Sambaalaa jechuun bakka nagayaatii fi qulqulluu jechuudha. Tunis magaalaa Makkaati. Ammas inni mana hooggantoota warra ganda magaalaa Sambaalaa keessa dhalata ja'a. Inninis mana Qureeshii keessa dhalate. Inni guyyaa 12 qabxiileen hankaasu cufarrattu harka dhibbaatamin lakkaa'amu dhawamaa jira. Maasha Allah. Inni guyyaa 12ffaa ji'a Maadoo dhalata ja'a. Kunis Rabiul Awwal guyyaa 12ffaati. Inni barsiisaa ilma namaa hundaati ja'a. Akkuma namuu beekutti Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam ergamaa rahmata aalama hundaafi. Waahiin duraa goda takka holqa keessatti itti buufamti ja'a. Bakki sanis gaari Hiraa jedhamuudhaan beekamti. Ammaas inni ni godaana. Godaansa eega takka godaane booda qubachuuf booda hin deebine godaana ja'a. Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam Makka irraa Madiina godaane. Eegas booda hajjiif malee qubatee jiraachuuf booda hin deebine. Amala bareedaa takka dandeettii barbaadamtuu saddeetitu kan namaaf ja'a. Hiriyoota isa gargaaru jajjaba afur harkata ja'a. Kunis waa'ee khulafaa Raashidiin afran duraa sana haasa'u jira. Dirree waraanaatti malaayikotaan gargaarama ja'a. Akkuma beeynutti Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam gaafa lola Badri malaayikotaan gargaaramee jira. Yoo barbaadde waa'ee dhufiinsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qofarraa waan haasa'u dubbachaa ooluun hin danda'a. Kanaafuu yoo ati nama amantii Hinduu hordofu taate, yoo nama kitaaba Hinduutti amanu taate, awtaar dhumaatii fi goolabbiitti amanuu qabda. Ergamaan xumuraatii fi maayyii Hinduizimii keessatti Nabi Muhammad nagayaa fi rahmanni Rabbii irra haa jiraatu. Tahullee doktor, akka Hinduuzimitti hanga ammaa kalqee awtaar eegamutti jira. Kanaafuu ati wanti kun akkami? Yoo ati hin Wanti kun akkami? Ati waan kanarraa quban qabdu jechuudha. Yoo kalkii awtaar hanga ammaatti eegamu jira jettee kalkii awtaar amma jiru fudhachuu didde, hogguu sana osoo hin ta'in sumaatu itti gaafatama. Matuma kee komatta. Hayyee. Awwal fakkeenya hedduun siif himee jira. Waan inni dubbadde kana ragaadhaan na harkaa koffisu qabda. Kitaabni kiyya Vishnuyaash ja'a. An maqaa abbaa isaatiin jee. Ati ammoo maqaan abbaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Vishnuyaashii miti jettee ragaadhaan na amansiisu qabda. Wanti kun Pandits of Hinduism takkaa barsiisota Hinduizimiitiinis akkanuma jaamee jira. Hayyoonni Hinduu waan kana barreessanii jiran. Garuu amma hayyoonni Hinduu dhugaa jirturraa isin dhorku jiran. Dhugaa jirtu isinirraa dhoysan. Ati akka dubartii loojikaa takkatti, akka dubartii qaruutee beekumsa qabduu takkatti, ta dalagaas bikka olaantuu daleeydu takkatti, yoo qeessonni keessan dhugaa jirtu isinirraa dhoysaa jiraatan, ati dhugaa jirtu san barbaaddee hubachuun dirqama keeti. Nuti qeessota keessa wajjin mormii godhuu dandeenya. Doctor of Divinity takkaa awliyaa keessa yaamuu dandeessa. Beeytaa, an barsiisota takkaa hayyoota keessa wajjin haasaweetiin jira. Hayyuu beekamaan Shirii Shirii Raavii Shankar waan kana takkaatillee mormine. Inni fudhatee walii galee ni jira. Waa'ee tokkichummaa Rabbii olaanee irratti, fakkii qabaachuu dhabuu isaa irratti waan inni jee walii galee jira. Nabi Muhammadittis sallallahu alaihi wasallam amanee jira. Waan san garuu fudhachuu dide. Sababni isaa yoo fudhate hordoftoota isaa waan dhabuuf jecha. Ammoo obbolii, ati hordoftoota wayii qabdaa? Tanaaf ati amma sodaa hordoftoota dhabuudhaan qabduu jechuudha. Kanaafuu wayitaan ragaa dila kana siif dhiyeessaa jiru kanatti, waan jaame san lakkoofsa wajjin wayitaan siif himaa jiru kanatti, irra diddiba godhee takkaa walumaan dhahee bira dabrutti hin jiru. Yoo barbaadde deemtee adda baafachuu dandeessa. Garuu egaa adda baafattee booda ergamaa xumuraatii fi kamaayyiitti amantee ni fudhattaa? Ni fudhattaa hin jee? Ee. Kanaafuu Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam ni amantaa? Ee. Maasha Allah. Rabbiin tokko ta'uu isaatti yoo ni amantaa? Ee, nin amana. Rabbiin olaane suuraan fakkeeffamuu akka hin dandeenye ni amantaa? Ee, nin amana. Kanaafuu Rabbiin fakkii hin qabu jettee amantee jirte jechuudha. Eeyyeen. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu isaatti yoo ni amantaa? Ee, nin amana. Duuba ati Muslima jechuudha haa obbolii. Wanti ati amma jette kun shahaadaa afaan Ingiliffaati. Obbolii, yoo feete afaan Arabaatiinis irra deebitee jechuu ni barbaaddaa? Wanti ati afaan Ingiliffaatiin jette Allaha malee Rabbiin biraan jiru, Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam ergamaa isaati jette. Waan kana afaan Arabaatiin jechuu ni feetaa obbolii? Ee, nin fedha. Hayyee, anniin ja'a, atis na jalaa qabdee itti fufta. أشهد أشهد أن لا أن لا إله إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. Maasha Allah, obboleettii teenya. May Allah Can you take your name and address down? Maasha Allah, obboleettii teenya, Rabbiin si haa badhaasu. Ati ammaan tana gara maatii amantii nagayaa ta miseensa biliyoona 1.3 hanga biliyoona 1.5 qabduun makamtee jirta. Rabbiin si haa badhaasu. Rabbiin jannataan si haa qananiisu, insha Allah. Obboleettii tiyya, na amani. Dubbiin tun murannoo barbaaddi. Murannoo ta'e, maasha Allah, haalaaniin dinqisiifadhe. Shirii Shirii Raavii Shankar caala murannoo qabda, maasha Allah. Rabbiin akka hidaayaa takka qaceeluma siif kennuun sii kadhadha. Rabbiin si haa qaceelchu, insha Allah. Obboleettii tiyya, gaafii feete gaafachuu yoo barbaadde, shakkii feete yoo qabaatte, as Dubaay keessa ganda hunda keessaa dhaabbatootaatu jira. Dhaabbatoota ilaalchota dogongoraa keessiif qulqulleessuutu jira. Amantii Islaamaa hubachuudhaaf Quraanaa fi hadiisota sayyaa ilaali. Qaceellumaaf isaaniitu akkaan gaariidha. Yoo mamii fi gaafii feete qabaatte, karaa imeela keenyaa islam@irf.net irratti nuuf barreessuu dandeessa. Gaafii teessiif deebisuunis anaaf gammachuu tiyya. Anaafis du'aa inaaf godhe, obboleettii tiyya. Gaafii itti aanu warra dhiiraa irraa fuuna. Akkam bulte, Dr. Zaakir? Ani obbo Alaan Siinkoon jedhama. Gaafiin tiyya, ani Islaamummaa fudhadhee itti seenuun barbaada. Islaamummaatti seenuudhaaf maal godhuun qaba? Maasha Allah. Maashaallah, obboleessi keenya ka biyya Philippines. Obboleessi keenya Filipiinoon, maashaallah, Rabbiin ifaajee isaa irraa haa qeebalu. Islaamummaa fudhachuu barbaada. Islaamummaa keessatti yoo Islaamummaa fudhachuu barbaadde, Allah malee Rabbiin biraa kan jirre amanuu qabda. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa isaa ta'uus amanuu qabda. Kanaafuu Rabbiin jiru tokko qofa akka ta'e ni amantaa? Ee, obboleessa kiyya. Allah malee qaamni biraa ka gabbaramu tokkolleen akka hin jirre amantee ni fudhattaa? Ee, nin fudha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu isaatti ni amantaa? Ee, nin amana. Obboleessa, dura afaan Arabaatiin jenneeti san booda hiikkaa isaa itti aansinee jenna, insha Allah. Ashhadu. Ashhadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Masha Allah. I bear witness.